Ashamaa harka fuune kun saatalaayit televizyiinii Itoophiyaa sagantaa afaan Oromooti. Amma oduu sin dhageessinaa oduu waliin aanaa Amaanu'eel Mangistuuti. Haleellaan gootichi raayyaa waraanaa Itoophiyaa humna addaa Affaarii fi humna addaa naannoo Amaaraaf faannoon qindoominaan fudhatanii naannoon Affaar guutummaa guutuutti bilisa kan ba'e yeroo ta'u naannoon Amaaraa bakkeewwan irra caalaan bilisa ba'uusaanii muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed guyyaa kaleessaa ibsanii jiru. Daabala dukkana kattaatu dhiyaata. Qabsoo addaa uummanni Itoophiyaa biyya keessaa biyya alaa taa'ee ijaaramuun geggeessaa tureen diddaan addawaawii keessatti dhalatee waggaa sadiin dura olaantummaan adda bilisa baasaa Tigraay yeroo xumuraa fi siyaasa Itoophiyaa keessaa guyyaan irratti dhiyuunsaa ni yaadatama. Olaantummaan TPLF akka hin kaanetti dhahamuusaa walqabatee jijjiiramni akka biyyaatti dhufee akka hoogganii fi kan filataman Dr. Abiy Ahmed erga gaafa guyyaa gara aangootti dhufanii jalqabee siyaasa sanyummaa irratti hundaa'ee kan waggoottan 7 Itoophiyaan ittiin hoogganamaa turte gara duubaatti dhiibuun kallattii siyaasa lammummaa qabachuun Itoophiyaanonni irra caalaa biraa deeggarsa argachuun isaaniis ni beekama. Dizaayinarii siyaasa sabummaa ta'uun adda durummaan biyya kana kan hoogganamu adde bilisa baasaa Tigraay qabsoo uummataan erga aangoo giddu galaarraa fonqolchamee booda baqachuun maqaleetti galus halkanii fi guyyaa akkamiin akka gara aangootti deebi'uuf uummata Itoophiyaa sirna cunqursaa duraanii jala turetti deebisuu fi wixxifannaa guddaa gochaa tureera. Kana milkeessuufis tooftaa lama qabatee tochaa ture. Inni tokkoffaan sirna Dr. Abiy Ahmed faan hundeessanii nageenya uummataa kan eeguun dandeenye fakkeessa. Son naannolee garaagaraa keessatti walitti bu'iinsa uumuun akka uummanni sirna TPLF wayyaa jedhu gochuun boolla guddaa qotaa turu. Kunis garuu gara badhanna uummata Itoophiyaan osoo hin milkaa'in hafee jira. Inni lammataa humna waraanaa ijaarrachaa turetti fayyadamuun raayyaa waraanaa Iizii Kaabaa Onkoloolessa 24 bara 2013 halkan da'uu godhachuun bakka ciisee jirutti gocha ganummaa karaa gara jabinaan guddaa of keessaa qabuun raawwachuun loltuu guyyaa uummata kooti jechuun gargaarsa garaagaraa uummata Tigraayiif taasisaa oole halkan alattoonni Tigraay bakka ciisetti qalanii jiru. Tarkaanfiin gantummaa gareen kun raawwate walqabate mootummaan Itoophiyaa fedha malee dirqiin olaantummaa seeraa kabachiisuu gara naannoo Tigraayitti bobba'uun guyyoota 15 keessatti garee waggaa 27 humna waraanaa fi qabeenya saamaa ture of ijaaraa turuu raayyaa waraanaa mira Itoophiyummaan ka'ee burkutoo gochuun hooggantoota garee kanaa gameessa kanneen yakka lakkaa'ameen dhumne uummata Itoophiyaa irratti raawwachaa turan kanneen akka Abbaa Tsaayyee Sinsuyyum Masfas Mallaash yeroo xumuraa fi rasaasaan adda isaanii burkuteessuun gara biyyootti yeroo isaan jijjiiru kanneen akka Sibaat Naggaa bakka isaan dhokachaa turan keessaa boolla keessaa baasuun olaantummaa seeraa irratti mirkaneessuuf to'annoo jala oolchuun murtoo akka argatan godhee jira. Raayyaan waraanaa Itoophiyaa fi humni addaa naannoo Amaaraa tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisuu naannoo Tigraayitti raawwatameen garee kana barbadeessuu isaanii mootummaan federaalaa bulchiinsa yeroo paartii badhaadhinaa keessaa hundeessuun hojii jalqabsiisus akka namoonni dhimma kanaaf dhiyeenya qaban tokko tokko jedhanitti namoonni bulchiinsa yeroo fi ta'u mudaman tokko tokko guyyaa guyyaa mootummaa waliin halkan halkan garee TPLF waliin kan hojjetan saba ta'ee fi tasgabbii barbaachisaa naannocha keessatti uumuun hin danda'amne gama biraan ammoo humnootni lixa maqaa gargaarsaan gara naannochaatti bobba'an mootummaa Abiy Ahmed jilbeenfachiisuuf gareen kun akka jabaatu gochuun bakka bittinnaa'ee walitti qabuun akka ijaarame tarkaanfii loltuu mootummaa irratti fudhatuu fi gargaarsa barbaachisu hunda taasisuun qotee bulaa fakkaachuun tarkaanfii raayyaa waraanaa irratti miidhaa guddaa raayyaa waraanaa irraan gahuun isaanii ni yaadatama. Mootummaanii uummanni Tigraay yerootti yaadu akka argatuuf gama mootummaan ammoo humna isaa jabeeffachuuf jecha naannoo Tigraay ni gadhiisee ba'uu fi murteessus gareen TPLF tarkaanfii kana akka sodaatti fudhachuun weerara gara naannoo Amaaraa fi naannoo Affaaritti raawwateera. Weerara gareen shiroo keessaa kun jalqabee akka carraa gaariitti fudhachuun humnoonni mootummaa lixaa TPLF gargaarsa barbaachisaa taasisuun Itoophiyaa jilbeenfachiisuu fi miidiyaalee isaanii irratti guyyaan halkan injifannu
naannoo kana leellisuu jalqaban. Magaalaa Finfinnee humna TPLF marfamte jechuun oduu sobaa CNN faan tamsaasuu eegalan. Kan biraan ammoo mootummaan Itoophiyaa irra dhiibbaa geessuu fi yeroo 9ffaa manni marii nageenyaa UN dhimma Itoophiyaa irratti walgahii taa'e. Michummaa Itoophiyaa, Raashiyaa fi Chaayinaa waliin qabduun dhugaa Itoophiyaa sobaan akka awwaalame taasisuun fedhiin mootummoota lixaa kun osoo hin milkaa'in hafe. Weeraraa gareen Shirar keessaa Adde Bilisa Baasaa Tigraay gama naannoo Amaaraa godina Walloo Kaabaa fi naannoo Affaar godina Shan jalqabuusaa wal qabatee roggeestootni maqaa uummata Amaaraa ni TPLF hundeesse. Weerarri kun akka milkaa'u jecha lolli TPLF taasisaa jiru akka mootummaan Abiy waliin taasifamu. Malee kan uummata Amaaraa ilaallanne akka ta'e ibsuun uummanni Amaaraa lola kanarratti akka hin hirmaanne lallabuu jalqaban. Gareen biraan ammoo raayyaa waraanaa jabaatee akka hin lolle oduu sobaa mira raayyaa waraanaa cabsu tamsaasuun gareen weerartuu kun injifannoo akka argatu taasisan biyya burjaajessuu fi halkaniif guyyaa xiinxala sobaa fi shira Itoophiyaa keessa ta'u. Lallabuu itti fufan humni TPLF carraa kanatti fayyadamuun hanga Shawaa Kaabaa akka ga'an taasisan. Muddamni jabaatee ijoolleen Itoophiyaa bahaa lixaa. Kaabaa kibbaa walitti bobba'uun humna TPLF Itoophiyaa deebi'ee hoogganuu mannaa lubbuu darbuu naa wayya jechuun raayyaa waraanaatti dabalamuu fi dhangala'u. Jalqaban uummanni Itoophiyaa bakka jiru hundaatti biyyi kun garamitti deemaa jirti ajandaa jedhu irratti mari'achuu qabame. Carraan biyya kanaa maal taati laata jedhee uummanni osoo mari'achaa jiru akka tasaas baatisa daasaa keessaa guyyaa dilbataarraa paartiin badhaadhinaa walgahii taasiseen walgahii kanaan murtoo seena qabeessa tokko murteesse. Hooggantoonni hundi dirree waraanaa irratti bobba'uun akka loltuu waliin lolan kan jedhu ture murteen kun. Gara halkan keessaa sa'a sadiirra ammoo muummeen ministeera biyyattii Koloneel Dr. Abiy Ahmed fuula feesbuukii isaanii irratti guyyaa borii jalqabee dirree waraanaa deemuun akka lolicha qindeessan beeksisuun lammeen biyya jaallatu hundi. Isaan waliin akka adda waraanaa argamu waamichi dhiyeessan. Boromtuu huccuu loltuu uffachuun adda waraanaa Shawaa irratti argamuun raayyaa waraanaa odeeffannoo garaagaraan burjaajaa ture miira loluu jalqabu guyyuma sana babal'achuun garee Shawaa keessaa kun absuu danda'ame. Hooggansa muummee ministeeraa kanaan humni Shawaa keessaa daandii miillee qabachuu fi gama cifraatti fi baatiin dhufe adda waraanaa cifraa fi Kaazakistaan irratti aleelluun adda waraanaa lammeen bilisa ba'e. Guyyaa lamaan booda bakka baay'ee istiraateejikii taate gaashanaan kan garee Shawaa keessaan kun da'oo dheerina kiiloomeetira 10 qotate konkiriitiin ijaarrate raayyaa waraanaa humna addaa naannoo Amaaraa fi fannoon haleeluun humna kana barbadeessuun bakkichi bilisa ba'e. Injifannoo kanaan kan rifate garee Shawaa keessaa kun adda waraanaa hundaa irratti dhahamuu injifatamuu jalqabe guyyaa tokko keessatti hidhattoonni isaa 20,000 ol harka kennachuu eegalan. Injifannoo olmaasaa kan godhate muummeen ministeeraa Abiy Ahmed guyyaa kaleessaa giddugala gabaa kan taate magaalaa Dassee fi giddugala indaastirii kan taate magaalaa Kombolchaa guutummaa guutuutti garee Shawaa keessaa kana jala beellisa ba'uushee uummata Itoophiyaa ibsuun alaabaa imaanaa miseensa komaandoo dubara tokkoof kennuun hanga lubbuun keessan jirtutti Itoophiyaa eegaa jechuun amanii jiru. Gareen Shawaa keessaa Adde Bilisa Baasaa Tigraay weerara naannoo Amaaraa fi naannoo Affaar irratti taasisee saamicha faashistiin raawwanne raawwateera. Magaalaa guutummaa guutuutti barbadeessee jira. Dubartoota gudeedee jira. Daa'imman duratti haadha gudeedee jira. Haala suukanneessaa ta'een hajjechaa morma kutuun raawwatee jira. Qabeenya nama dhuunfaa fi mootummaa guutummaa guutuutti barbadeessuun lolichi olaantummaa siyaasaa qabatee biyya hoogganuuf osoo hin taane uummata akka uummataatti lafarraa balleessuu fi olaantummaa qabeenya Tigraay uumuuf sochaa kan ture ta'uusaa badiinni magaalota to'ate ture keessatti raawwate kan hubachiisan ta'am. Guddi Shawaa lixaa aanaa Adaa Bargaa ganda baadiyyaa aanichaa sadii keessatti lammiilee nagaa irratti gareen Shawaa keessaa Abaaboo Shaneetiin dararri gahuusaa maddeen isaatiif ibsanii jiru. Dhimmichi dhugaa ta'uusaa fi tarkaanfiinii garecha irratti fudhatamaa jiraachuu abbaan adeemsaa hojii dhimmoota koominikeeshinii mootummaa godinichaa obbo Warquu Hundeessaan isaatiif ibsanii jiru. Addisuu Abbabaan dabalata qaba.
Kamaddi Kenya anandi charra kasanit kuri ne shwalita anada barga gandabadiya pema dalle agam sadeb sa boni sirpa keset milena gairratti garen shor kesa bau shani tindarara irra gaufi amotana ga ugurum malaka mati irra gafa akkajran maddi Kenya kasaniro. Ganda diri madal lekisat si wanita ciambar awat sama guru matar raga sinjiru kono. Bocin sa ganda air gaharia mesi. Ganda diri madal le terair gaharia mesi. Oga butu dewa. Amni mud asai lalu. Amni awas aje keru topko. Om tu injuru agamaj. Jalan rambu jadi mumbana raga jira. Nerku maganda bayi darbir raga le. Darga koni. Amni mutma darga kota li milisha filatet turuani. Milisha umat wajibnya filet ture. Warna milisha tasan, mati sani. Warna laga jero kuni. Kalau muk am lihat tu, ta bau sani jero kuni. Laga jero ni kau. Lagi ni mude mogeat sini atau antes. Isan mati tu lih senani. Warna kama milisha tasan, mati sani dararani. Yomo milisha sana filu batan, milisha minan sani. Kamban lihat tu kuat sini jiran saja. Manusia tani tu ikan itu, manusia guni tu ini manusia nerat juga tinggal. Kalau umpama tanah dulu saya report guni tu ring amni tu kuma mama untuk kurma tanah hilang itu kurma mama beri mama kerana kuma jasa mereka nunggu ni tu rani beri kerana muka asyik tu kanu kami cik singjar kurma ukuran yang jira cik kurami orang jirufa menagne tu kanu dah amni mutu mama nur dosi tu ini agak sahaja teraman mutu mama kena jalan timbul na warri mu makam mutu mama kena jalan timbul tan. Jadi ni perbadan ini tumu inu guru darah ramman encerah ni kapten tu darah ramman encerah ni. Garengku namu ta mautum manjalatan butul an radarara sami ragaur karawatan jurau sa erun namu ni kanimu keet kawenya sani kalakisun karamagalat tebaga cajuratan iru mautum man nani cati efana kenul la milena gana noisana akajuratan iu karekan rati takkan fifuraju akabus madikenya kun nani cera kasan iru. Nah umman kungku ni warri umna kabani baga cajuratan saja. Waru mungkin kami lemah cuma tiku no rakkena makana bahasa sani khabari wan jinani khaman rakti guana cuma tiku jere berkatani ru na minan sani sis jaragu baju wan tepa kani mal jinin sis tiku berkarak kani ravekta. Notis ni mencakul kulleva cuf obu waru undesa abariam soji ni moto communication ni moto maguni ni cabil bille ni mencuruga tau sahimun moto mangga masatin garis hol kisah kan rati operasi ni kegesa turen terkang furatamu isa. Eron kanfici setiap fakan juru tahu sah kasaniru wasini nano esa ijarami egcu agus amaniru. Anak di dalam dalam mana? Awak anak di dalam dalam mana? Kamu kesai? Anak lebay ni, lebih benda si oke sama jira, presiden gara-gara lebih sama jira. Kali anak ada berga turu, nama aku amati jira, mau maniru gara-gara anak anak tu presiden gara-gara lebih satu jira. Malah dah hujung, kadangnya kalau nampura samun. Kami harus kita nama baik, harus berarti kita kau pertama kamu butun Malaysia, kalinya Malaysia samun, kalinya Malaysia kamu, mana aku anak-anak kita ti dua tabah eh gamuji rajani, korang kasih kau ni ada kawat turera, mahu manis operasi ni gara-gara samun, mahu operasi ni benda tu dia kawat turera, anda kena tu baru gama butuh manggut itu kumpul lepas ni baru asli wajib kita ada kita majra, orang kena tu. Fanno in giro guarda là però alcuno di gara che oggi è ballato di camagra cara e che e già è ero a mamma molto male per le piante per la tene per trattarsi di una fretta gara e se canato un po' e a Slichegna battina un gourmai e manno sa e burra cace e manno sa metti di faccia o che non sa burra la vuoti e ne canno qualche giorno di oggi ero che non è Sawarana la mille mida mani kan olu degger si euro kwa di bashan France degger usi beksiste jerti balin edukanatif yari diaritim. Faransa Ethiopia av degger sa euro kwa di bashan keni terti. Degger si projekti euro kwa di bashan kuni nanno le sa den. Sawarana mida mani fi kan olu ta usa embasin France fin finne targamu karatu yitara isatin ifomsera. Projekti kanan abbootin warra kumajatama tanyi midani fi meeshaale akkasumas meeshaale bu'ura gara gara kan olu jedhameera. Deeggarsi kun lammiilee 1930 qa'eef qabeenya isaaniirraa buqqaan bayyanachiisuuf hojiirra kan olus jedhameera.
Ministeera muummee Dr. Abiy Ahmedii fi aangoonni naannolee ergaa baga gammaddan jedhu dhimma injifannoo argame walqabsiisee dabarsanii jiru. Baallee oduu kanaatiif yaada dhiyaate. Ergaa baga gammaddanii muummicha ministeeraatti aansee aanga'oonni mootummaa akkasumas baga gammaddan jechuun ergaa dabarfachaa jiru. Injifannoon yeroo hundaa kan Itoophiyaatti kan jedhan ajajaan waliigalaa humnoota waraanaaf ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed guyyaa kaleessaa injifannoo raawwatanii adda waraanaarraa kan dubbatan yoo ta'u, aagaa kana booda gammachuu isaanii kan ibsatan keessaa hoogganaan waajjira paartii badhaadhinnaa damee Oromiyaa obbo Fiqaaduu Tassammaa akka jedhanitti injifannoon dasee Kombolchaa fi adda waraana bahaatti argame ilaalchisee injifannoo hoggansa ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmedii fi qindoomina humna raayyaa ittisa biyyaaf qaamolee nageenya naannolee dasee Kombolchaa fi adda waraana bahaatti argame Itoophiyaa mataa ol qabachiiseera. Hawwii diigumsa humnoota keessaaf alaa maseenseera jedhan. Injifannoon argame wareegama ijoollee Itoophiyaatiin waan ta'eef gootummaa fi guddummaa uummata keenyaa irra deebiin kan mirkaneessinuudhaas jedhan obbo Fiqaaduun. Iccitiin cimina tokkummaa keenya keessa jirus qabatamaan kan agarsiisnedhaas jedhan. Ammas irree obbolummaaf tokkummaa sabdaneessummaa keenyan birmadummaa biyyaa fi bilisummaa uummata keenyaa ni eeggannaa jechuun dhaamaniiru. Kantiibaan magaalaa Finfinnee aadde Adaanech Abeebee injifannoo guyyaa kaleessaa argame ilaalchisee ergaa baga gammaddanii dabarsaniiru. Abbaa injifannoo kana kan ta'an ijoolleen Itoophiyaa baga gammaddan kan jedhan aadde Adaanech Abeebee kabaja bara baraa birmadummaa Itoophiyaa kabachiisuuf aarsaa kafalaa kan jiran ijoollee gaafa xiiqidhaan jedhan aadde Adaanech. Itti aansuudhaanis hoggansi raayyaa ittisa biyyaa ministeeri muummee Dr. Abiy Ahmediin durfamu walta'iinsa humnoota nageenya biyya seenaa kan taate dasee Kombolcha adda waraana lixaan bahatti qarsaa garbaa fi daagaa adda waraana habruun aanaa qaallu guutummaan guututti bilisa baaseera jedhan. Aadde Adaanech karaa fuula feesbuukii isaaniitiin ergaa dabarsaniin injifannoo kanaan kan nuun gahan ajaja waliigala humnoota waraanaa fi ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed humnoota waraanaa olaanoo raayyaa ittisa biyyaa fi humnoota nageenyaa fi galata dhiyeessaniiru. Oduma kanaan walqabatee injifannoo hoggansa ministeera muummee Dr. Abiy Ahmediin argame Itoophiyaanonni hundi baga gammaddan kan jedhan immootu pirezidaantii mootummaa naannoo Somaalee obbo Mustafaa Mohammed. Ittaansunaas obbo Mustafaan hoggansi raayyaa ittisa biyyaa ministeera muummee Dr. Abiyyiin durfamuu humna galee shoror keessaa TPLF barbadeessuun injifannoo argame uummanni naannichaa fi uummata Itoophiyaa hundaa akkasumas Itoophiyaanotaa fi dhalattoonni Itoophiyaa addunyaa hunda argamtaniif baga gammaddan jedhaniiru. Injifannoo hoggansa ministeera muummee Dr. Abiy Ahmediin argameen Itoophiyaanonni hundi baga gammaddan an jedhan biroo immoo keessaa pirezidaantii mootummaa naannoo Hararii obbo Ordiin Badriiti. Qabsoodhaa fi wareegamaa kaffalameenii magaalonni dasee fi Kombolchaa bilisa bahaniiru. Kanaafis gorsa keenyaa fi kabajnii fi ulfinne ni mala jedhanii gorsaa muummicha ministeeraa obbo Gadduu Andargaachoo. Dabalatuu kanaatiif yaada dhiyaate. Kabajaa fi ulfinni gootota keenyaaf mala jedhan gorsaan tika nageenya ministeera muummee obbo Gadduu Andargaachoo. Lammiilee keenya irratti hammeenyummaa daangaa hin qabne raawwatamus qabeenyi saamamus magaalotaa fi naannoowwan barbadaa'anis dhimmi guddaan namni bilisa ta'uusaatii uummanni keenyas bineessa sanirraa bilisa baheeraa jedhan karaa fuula miidiyaa hawaasummaa isaanirratti barreessanii. Waan hundaafuu humna weerara Tigraay waliin herreega yaaduuf walirraa buusuun gara fuulduraa kan ilaallamu taas jedhaniiru. Guyyoota itti hojiin suphaa sarara elektirikaa karaa qoree hanga kamisee kan hojjetamu ta'uusaa waajjirri elektirika Itoophiyaa beeksisee jira. Baay'ina dukkanaatiif yaada dhiyaate. Guyyoota ittaananitti hojiin suphaa sarara elektiriikaa karaa qoree hanga kamisee jiru ni hojjetama jedhan. Sararoonni daddabarsa elektiriika shawaaroobitii hanga karaa qoree garee shoror keessaa abutiin miidhaan irra gahee ture suphamanii xumuramuu ibsameera. Magaalota shawaaroobitti Jawahaa, Sanbatee, Axaayyee fi karaa qoreetti sararoota humna olaanoo daddabarsuun suphuu humna sararoota raabsaaf akka kennaniif qophiin taasifamaa jiraachuu beeksifameera. Hojii suphaa kun akka xumurameen magaalonni kunneen fi gandoonni baadiyyaa naannoo sanaa tajaajila kan argatan ta'uus ibsameera. Guyyoota xaansanittis sararri daddabarsa elektiriikaa karaa qoree hanga guyyaan sabaa fi sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa wayita kabajamu balaa birmadummaa biyyaa irratti aggaame gamtaanii ofirraa qolachuuf guyyaa waadaa itti galamu ta'uusaa himamee jira. Baay'ee dukkanaatiif Addisuu Ababaa.
Guyyaan sabootaaf sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa marsaa 16ffaa tokkummaa sabdineessummaa keenya caalaatti cimsuun balaa birmadummaa biyyarraa aggaame gamtaan ofirraa qolachuun guyyaa wadaatti seenne ta'uu qaba jechuun manni maree federeeshinii. Manni marichaa guyyaa kana ilaalchisuun gammachuu baga ittiin keessanii dabarsira. Ayyaanni kabajamu mo'achuun Itoophiyaa kanitti milkaa'oo fi adeemsi badannaa akka itti saffisu ta'uu qaba jedheera. Yeroo jijjiiramni eegalame irraa kaasee mootummaan qormaatilee hedduu keessa jiraatus filannoo dimokiraasaa ta'ee milkaa'uun gaggeessis himeera. Kana biraatiin immoo gaaffilee bara dheeraa sabaaf sablammoon uummattoota deebisuuf tattaaffii gochuusaa himeera. Naannoo Sidaamaa naannoo uummattoota kibbaa lixa Itoophiyaa akka fakkeenyaatti dheereera. Yeroo itti aanus weerara birmadummaa Itoophiyaa irratti baname yeroo gabaabaa keessatti xumuruu fi gidduu seentummaa alaa ofirraa qolachuun pirojektiiwwan gurguddoo ijaarsi isaanii eegalame xumursisuun biyya keenyaa gara badhaadhinaatti ceesnaa fi geessaa irraa eegamu bahu akka qabus waamicha dhiyeessera. Egaa hordoftoota keenyaa qophii hojii keenyaa xumurree jirraa qophiilee isaa tafanii waliin turtii gaarii.